رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا رب العالمين. باب الأبواب والغلق للكعبة والمساجد. Baabni kun gartee hulaalee fi cufamiinsa Ka'abaa fi masjidowwanii sun irraa dubbataa jira. عن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر الرا فم ربي سلمان الراهوها جالته، أن النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي، قدم مكة، مكة ندفه، فدعا عثمان بن طلحة، عثمان بن طلحة يا ميتي، ففتح الباب، باب مكة، باب كعبة بنني، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نسيني، وبلال، بلاليس، وأسامة بن زيد وعثمان بن طلحة جران كان سيني، ثم أغلق الباب. لسيني تنكرم ولانا كان من غرتي خيست أولين دماني، فلبث في ساعة، ساعة خيست تري، ثم خرجوا، إيجسيبان. قال ابن عمر، ابن عمر نجي، فبادرت، نين دفي جرتي، فسألت بلالا، دفيتين قافت بلال، فقال، نجي بلال، صلى في إنه ابن عمر جي صلى في كيس صلاته جي ديفا. فسألت بلالا، بلال نين قافت كيس صلاته جي قافته، فقال بلال، نجي، صلى في كيس صلاته جرا جي. فقلت، ننجي، في أي بكتم الصلاتين جين؟ فقال بين الأسطوانتين، utubaa lamaan jidduudha salaatee. قال ابن عمر، ابن عمر نجي، فذهب علي، ني إرام فتجي، أن أسأله كم صلى. ذهب نما سي خندي مجتو متي يوخانا رادي مجتو نين إرام فتجي، أن أسأله، إذا قافتون إرام فتجي، بلال قافتون إرام فتجي، كم صلى، ميكا نبين صلاة جي قافتون إرام فتجي. باب الحلق والجلوس في المسجد. بابni kun gartee halaqaa fi halaqaaleedhaa fi masjida keessa taa'uu san nu dubbata. وعنه رضي الله عنه، isumarraa odeeffame raawuma duraaniitirraa، قال، ni سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم، namni tokko nabiyyi rabbii ni gaafatee je، وهو على المنبر، odoo nabiyyi minbara irra jiru، ما ترى في صلاة الليل، akkam laaltaa jeen salaatul leyli keessatti، يعني akkamis salaatan salaatul leyli ka jechuudhaati. قال النبي، قال، نجي نبي ربي، مثنى مثنى، ركعة لما لما الصلاة نجي صلاة الكني، فإذا خشي الصبح، namni tokko hoggaaniif subii naggeesse jechuu sodaate، صلى واحدة، ركعة takka salaata، فأوترت له، isaaf qargootii jedhe raka'aan takkittiin sun waan inni ما صلى، waan inni salaate dhibbaa'u boodatti qargooti yaalu ayyee inni nu fide haya. وإنه كان يقول، نبي كجوت، اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. عبد الله بن يه أبان راوي حديث دراني وديس سن خجوته، اجعلوا غدا آخر صلاتكم بالليل وترا، بود صلاة خيسني قر غدا دا halkan صلاة halkan صلاة وني را بود صلاة قرته قبا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي، أمر به، سنت أجج harraa booda qartahu. باب الاستلقاء في المسجد. Baabni kun gartee masjida keessa garaa ol garagalanii ciisuudha dubbata. عن عبد الله عن عبد الله بن زيد الأنصاري، عبد الله بن زيد أنصاري خطير رضي الله عنه، ربي سر جالته، قال، نجي، أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم، إن يرجم ربي أركي في المسجد، مسجد خيست، عن على الأخرى، ergama rabbiin arke مستلقيا، garaa ol garagalee، عن إحدى يديه، tokko harkas، إحدى رجليه، tokko miila lamaanii haaya haala taheen، على الأخرى، kaan irra garaa ol garagalee ciisee miila tokko kaan irra kaayee. باب الصلاة في المسجد والسوق. Baabni kun gartee masjidaa fi magaalaa keessa salaat fudhatu waan sunii meeqami. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، ابو هريره راودي كم جغرتي ارجما ربي، قال، نجي، صلاة الجميع، صلاة جماعة وجه صلاة، تزيد، نجالتي، على صلاتي في بيتي، صلاة نمشي من ساخيس الصلاة الرافي. Wa salaatihi fi suuqihi, salaata inni magaalaa keessa salaatu, dukkaana isaa keessatti, bakka naggadaa isaa keessa salaaturra 25 darajatan, darajaa 25 caalti jejiyaa sawaabaatiin. فإن أحدكم tokkoon keessan je إذا توضأ hoggaa wudu'ate فأحسن wudu'a bareechee وأتى المسجد masjiida dhufe لا يريد إلا الصلاة salaata malee waan biraa kan feene لم يخط خطوة tarkaanfii takkallee hin tarkaanfatu إلا رفعه الله بها درجة, yoo Rabbiin tarkaanfii takkaan darajaa isaa ol fuudhe malee, takkittii tarkaanfatuun ol fuudha. وحط عنه خطيئة ammaas dilii takka irraa buusa. Tarkaanfiin hundinuu akkasi jechuudha, darajaa takka ol kaaftee dilii takka irraa buufti. حتى يدخل المسجد hamma masjida seenutti. فإذا دخل المسجد hoggaa masjida seen كان في صلاة صلاة keessa tahee, namtichi kuma nama salaataa jiruuti. ما كانت الصلاة تحبسه hamma salaanni isa hiitee jirtu, waan salaata eeggachuuf masjida keessa taa'ee jiruun akka nama salaatu jiruuti sawaaba argataa. وتصلي الملائكة عليه malaa'ikaanis ammas rahmata rabbuuti. ما دام في مجلسه du'aa'ii gootiif. Salaata malaa'ikaan salaata rabbuuf jechuun du'aa'ii gootii fi araarama kadhattiif. ما دام waan inni ta'ee jiru في مجلسه teessuma bakka taa'u san keessa الذي يصلي فيه bakkatti salaate san keessa waan inni jiru. Mee kam jedhanii godhaniif? اللهم اغفر له yaa Rabbi araaramii, اللهم ارحمه yaa Rabbi rahmata godhiifi jedha. ما لم يحدث فيه waan inni wudu'a hin cabsiniif yookaan hoo waan inni waan badduu hin dalaginiif, lameenuu hiikkaan lameenuu ni deemti. Ayyee. باب تشبيك الأصابع في المسجد وغيره. Baabni kun qubbeen walitti diruu masjida keessaa fi bakka masjida hin tahinitti sun dubbata. عن أبي موسى رضي الله عنه أبو موسى irraa odeeffame jara Rabbi irraa jaalatu عن النبي صلى الله عليه وسلم nabi irraa odeesse قال ni jedhe إن المؤمن nabiyyiin akkana jedhe إن المؤمن mu'minni للمؤمن mu'minaaf كالبنيان akka jaarmayaati jedhe, akka matooniiti jechuun, akka jaarmayaati jechuun akka matooniiti. يشد بعضه بعضا gariinsaa garii isaa jabeessa, yoo ta'an jalaa fuute tan ni facaati, tanaaf wal jabeessaa. وشبك بين أصابعه asi kun ogamoonni baabni Rasuulli عليه الصلاة والسلام gidduu qubbeensaa walitti dire, akkasi qubbeen wal keessa kaa'e. عن أبي هريرة رضي الله عنه أبو هريرة irraa odeeffame jagartee قال ni jedhe صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم nabi ergamaan Rabbii nuun salaate je إحدى صلاتي العشي tokkoo salaata lamaan galgalaan nuun salaate, yookaan maqribaa yookaan ishaa'e hin himne kana suni. فصلى بنا ركعتين raka'uma lama nuun salaateeti. ثم سلم salaamata baafatee ergamaan Rabbii. فقام إلى خشبة معروضة ni dhaabbatee ergamaan Rabbii gama muka beeyla galfamtee labbaadhatti teessu takka في المسجد masjida keessa. فاتكأ عليها isiirra ni irkate كأنه غضبان akka waan aaree jiruuti. ووضع يده اليمنى harka isaa mirgaa ni kaayee على اليسرى ka bitaachaatir. وشبك بين أصابعه harka isaa walitti, qubbeen isaa walitti diree. ووضع خده الأيمن ay walitti direeti. ووضع kaayee jagartee خده الأيمن mallaa isaa kaaye على ظهر كفه الأيسر duuda shanacha isaa ka bitaachaati irra kaayee, asirra irra gad godhatee irra kaaye harkarra. وخرجت السرعان girgirtuun daddaftuun namni dafee masgida irraa bahu gayyaa'e masgida irraa من أبواب المسجد hulaa masgidaatiin gabbahan. فقالوا ni jaan قصرت الصلاة salaanni gabaabbatte, khalaas nurraa gabaabbatte, rakaa afur, rakaa 4 yoo sha'ee taate lama nurraa deebite, yoo magriba taate lama deebite jedhaniiti haasawan gaabuu san. Amma raawwiin hin himne, salaatuma galgalaa jee malee. وفي القوم ummata nabiyyii boodaan salaate kana keessatti أبو بكر وعمر Abu Bakrii fi Umarii jira jaa, Rabbi isaa lamaan irraa waa jaalatu. فهابا ni sodaatan isaan lamaan sodaa kabajaa gurguddoo أن يكلماه ergama Rabbiitiif dubbachuu, har'a rakkoo lama salaattee maalii jechuu. وفي القوم رجل nama tokko ture ummata keessatti. Fi yadihi xuulun, harki isaa dheeraa ka ta'e. Warra baadiyyaati, warri baadiyyaan sodaatu ni gaafatan. Sahaabonni waa Rasuula gaafachuu fedha alayhi salaatu wassalaam, warra baadiyyaatii ni gaafadhu jedhanii. Yuqaalu lahu, isaan ni jedhan, dhul yadeyn, saahiba harka lamaanii, waan harka dheeraa qabuu fi akka Soomaaliitiin sawallee miila dheeree harka dheeree isaan akkasii jaamanii miti. Qaala, ni jedhe dhul yadeyniin amma, yaa Rasuulallah, yaa ergama Rabbi, anasiitaa, irran kaayyanne inni, am qasurati salaa, ni irraanfatte immoo salaata gabaabbate jeen amma. Qaala nabiyyu sallallahu, nabiyyi Rabbi ni jeen, lam ansa walam tuqsar, ni isin irraanfanne, salaanni isin hin gabaabbanne. Hujjaa wanni asirraa arkannu, sii fi namni tokko salaatu jiraattan yookaan ummata jama'aa salaachisu jiraatte, namni tokko fakkiidhaaf salaata keessa taatus salaata irraa ala taatus, namni tokko balleessitee yoo siin jedhe, ati godhe jechuu fi akka ati yaadutti goote yoo beekte, qaalii isaa jala deemuu hin qabdu. Inni taa'ee yoo subhaanallah siin jedhe, gadi hin deebitu. Namni lama yoo siin jedhe, dirqama keeti. Rasuulli dide ma durjadeeni jalaa dide. Maaliif? Inni akkasitti irraanfate, akkasi beeka. Faqaala, ni jedhe nabiyyiin, ni jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ummataa ni jedhe, akamaa yaquulu dhul yadayni, dubbiin akka dhul yadayni ju'uhii jedhe. Faqaalu na'am, ee dhugaadha. Amma fataqaddama, dura dabreeti, fasallaa, dura bu'eeti, fasallaa, salaate. Maa taraka, waan dhiise, salaata irraa waan hafeef, yoo magriba taates raka'aa takka, yoo ishaa'ii taates raka'aa lamaan hafe. Thumma sallamaa, eegasiini salaammate. Hoggaa raka'aa lamaan hafeef, fakkii ishaa'ii jennutti taate, salaamata baafateeti. Thumma kabbara. Maaliif? Ziyaadaatu salaata keessa dhufe. Kanuma raka'aa lama salaate silaa irruumi salaamtaa suni ziyaadaa jedhama jedha ulamaan. Kuni Rasuulli alayhi salaatu wassalaami sujuudu sahwii dura salaamtaa godhee, sujuudu sahwii sujuuda kun olaal. Thumma kabbara, eegasi Allahu akbar je'eeti. Wasajada, sujuudee, mithla sujuudihi. Salaamu alaykum. Akkasiisa asuma jirra. Okay, mithla sujuudihi, fakkii sujuuda isaa sujuude. Kanuma akka hogguu salaata keessa sujuuduu sun sujuude. Kun amma gaa sujuudu sahwii beeka. Aw atwala, takkaa karra dheeraa. Thumma rafa'a ra'sahu, eegasii mataa isaa ol fuudhee, wakabbara, Allahu akbar jee, thumma sallama, salaammate. Salaamtaan afur taate jechuu amma. Lama sujuudu sahwii duraa fi lama sujuudu sahwii booda. Hoggaa ziyaadaa akkasii hogguun aksii immoo dura sujuudeeti eega salaammatta jechuudha. Baabul masaajidi Barnoota tokko dheeraadha akkam.